ምንድን ነው? Sagalee wayii itu ada. Gue sendirian. Agak ekstra. Nora, beli semua kayaknya. Abah Milo kenapa? Mau apa kata? Oh makan apa? Kangga. Kamuntani dirajirtu sinjira tanse baga ayana ugatini ayana damara masqalatin baga singe sinjira akasuma kabajamtoota keenya kuna warra maatii keenyas qabannee dhiyaannee irraa qophii ayyaana kanarratti amma asirratti anis wannan dubbadhu jira wanni dubbachuu barbaade booda ittaan jechuudha amma fi nagaa gaafadhaame kabajamtoota hordoftoota keenyaa akka mooftanii nagaa keessanii baga nagaa taatanii fayyaa taatanii yeroo kana geessanis ni jecha egaa akkuma beekamu harri ayyaana waggaa fi ayyaana gubaa masqalaa jechuudha baga itti isin ga'e egaa hundumti keessan warri biyya ormaa keessa jirtanis warri biyya keessa jirtanis baga itti isin ga'e ayyaanni bakkuma jiranitti isiniin jechuun jaaladha. Egaa yoo rabbi jedhe immoo nama biyya keessatti galee dabarsuu isinaa taasisu warroonni biyya ormaa irra caalaa isaantu kan nu hordofu isiniin jechuu jaalannaa. Egaa harri amma gubaa gubnee ol deebinee jira jechuudha. Gubaa gubnee ol deebineen boodatti immoo kinoo haala kanaan mijuu dhiyeeffannee akkasumas immoo Saadiqii jedhama. Isa sanis dhiyeeffannee teenyee jechuudha. Ayyaana keenya gammachuu guddaadhaan kabajachaa jirra siniin jedha. Karaa qaama sadaffaa Addimastu. Addimastu sistemii hordoftoota nagaan baafadhu. Galatooma carraa waan naa kennitanii fi hashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii keenya taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkasumas baga ayyaana bara 2018 ayyaana daamaraa ayyaana masqalaatiin isiniin ga'e amiin. Baga hunda keenyanii nutti nu ga'e ayyaanni kun kan jaalalaa kan gammachuu nuuf haa ta'u. Waaqayyo akkasumatti immoo biyya keenyas biyya nagaa biyya gammachuu nuuf haa godhu isiniin jenna. Eebbifamaa carraa waan naa kennitaniif. Baay'ee faadha galatooma isinillee ammaa fi anillee xiqqoo wanni yaada qabadhee har'a dhiyaadhe akkasuma amma ani xiqqoo waatu natti dhagame wanni natti dhagame kunis maal jettan
garuu waldhabbiin keessan kun baay'ee natti ulfaate. Maaliif jettan garuu ani amma waldhabbii kana waldhabbii isin waldhabdan kan nama isin gaafachuu isin barbaanne waan ta'eef garuu immoo namni yeroo ayyaana waggaa kan abbaaf beelloo ta'e namni wal muufataa wal dhabaa deebi'ee immoo madhiifataa araaramaa amma kan illee yaadni kun natti toluu deetananii kun illee ishii fidee ta'u dhufeen haala miidhootiin walitti isin araarsuun barbaade amma kan illee jechuu barbaade yaada biraanis kaasuun barbaadu waan ta'eef ammaa fi isin akka duraatitti walii galtee keechan jaalala keechan kan qabdan akka dhiiftanii bara haaraa kan argattanii walitti dachaatanii nageenya keechan uumtanii wajjin jiraattan barbaade ammaa waldhabbii isin gidduu jiru kana oduu fageessitanii maal ta'an isin jedhuni yaada koo qabadhee dhiyaadheera ammaa mee oduu ifa walii gootanii ammallee kabajamtoota keenya biratti jechuu barbaadatanii dura ta'e walii dhiiftanii turattanii ammas irra deebi'anii garmaa walii dhiisadhaa jechuu barbaadatanii hordoftoonni keenyas akka dhaga'an jechuu barbaadatan. Tole akkuma dhageessan jechuudha. Jalqaba irratti viidiyoo keenya warroon hordofaa jirtu jechuudha. Haa hedduu keessanii egaa mastuun xinnoo ishii natti mufattee jirti. Egaa ani immoo waan sirriin dubbadhe waan sirriin gorse waan natti fakkaate kan ishiidhanis waan akkasiisan jechuudha. Tarinatu dogoggoree ta'a. Namni karaa barbaade ofiisaatii yoo deeme namni tokko immoo yoo hin ta'u agan jaaladhu hin jedheeni malee jibba ishii qabaadhee miti. Akkasumas immoo akka isheen kophaa taatu si hin barbaadu. Kanaafuu immoo baganaa dhuftee obboleettii xiyyaa addasna jedhee jira jechuudha. Baga naa dhuftee wajjiniin kana arguun guddaadha. Namni kana wajjiniin arguun baay'ee guddaadha dhugaa dubbachuuf taananii. Kanuma ani gama kootiin mufannaa ishii yoo narraa qabaatte malee ani ittiin mufannee akka obboleettii xiyyaatittan itti hime malee wanti inni ishii balleesses jiraachuu danda'a. Kaabadii ofii namni ofirratti hin beeku abbooma nama hubate santu beeka waan ta'eef yoo si balleessee yoo ni dogoggoraa waan tokko dubbadhee si haarsee jiraadhe dhiifama guddaa isin jechuu jaaladha obboleettii kooyi ani dhiifama si gaafadheera. Ana rakkoo hin qabu dhiifamni kan waaqayyooti. Ani rakkoo hin qabu ani dhiisee jira. Namni tokko oguma nama jaalatu nama gorsaa oguma nama jaalatu namatti hima. Atis jibba koo qabaattee osoo hin ta'in oguma na jaalattu jette anis immoo waanuma natti fakkaateen godhe waanuma hundumaafiyyuu rakkoo hin qabu. Jechuu barbaada kan darbe ganna darbe mana ijaaranii kanuma dhufuuf mana ijaaruu mutire kanuma ofofootifiifu akka naaf taraddaatuun barbaade malee akka naallottu hin barbaanne lamaaniyyuu anillee dhiifama naaf godhii hin jedhee kanan jira. Ani durallee ifa walii godhaadhaa akkasii akkami egaa wantoota walii galattan akkatti wal dhabdanii. Ani dubbadha booda. Namni maatiin ni jira kanoo sin dhagaye. Waan ofii ishiitii barbaadde beekaa milkeeffattu ani dura akka gorsaatti an dubbadhe amma boodatti wanti na dubbisu waan jira natti fakkaatu. Egaa kana fakkaataa ani baay'een gammadeera dhugaa dubbachuuf taananii hundi keessanuu galatuumaa warri nu loltanis warri immoo waa hundumaanuu ulfaadhaa jechuun barbaada. Abbaa miliyoonaatillee jalqaba irratti baay'ee naannoottee turte garuu immoo hordoftoota kiyyaan gaheen ture isuuf dallee naan jedhanii haa ta'uti immoo loluun kee gaariidha jechuun namni yoo dogoggore isirraa haa kinoo ammoo hani laalladheen jira dhiiseen jira hundumaafuu baga itti isin gahee kana caalaa ammoo nama viidiyoo gaariidhaan walitti deebi'u nu haa taasisu horaa bulaa. Aye amma ulfaadha sinillee araaramuu keessaniif ulfaadha namu akkatti wal jaalatee wajjin taa'ee wajjin buna dhugee waan baay'ee wajjin dabarseetu namni beektaa namni wal jaalatu wal dhabuu isaanaaf maaliif akka feellee ta'e wal dhabuu namni immoo isaatti wal dhabe booda immoo gaafuun beekama jiru waan ta'eef ammaaf tarii akkuma ammattan kana namni yoo waan tokko dongore lakkii waan akkanaaf kun dongorarraa waan akkanaatti irraa gorii. Kun marii namni wal gorsuudha.
namni hin dongoraa kanaafuu wanni akkana lammata akkasinitti hin deebinee illee kabajamaa ulfaadhaadha. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u walii hundi keenyaan isin jedha. Amma ulfaadhaadha kabajamaa jechuu barbaadeni.